Michi waggaa 9 booda haadha manaasaa hiikee waggaa 9 booda kootu hin araaramna jaalala koo fudhadhu gaa'ela keenyatti deebina jedhiiti. Abeet inaafa warra dhiira. Dubartiitu taate garuusti garagalchaati ilaala osoo dubartii taate gaa'ela ishii digdee kaate waggaa 9 booda waggaa 3 4 5 booda kootu hin jetti keessattuu itoonni gaa'ela kan biraa keessa seenee jiruuti hin jettu hin dandeessus hin jettus. Inni garuu dubartiin kun baay'ee isarraa addaan baate gaa'ela kan biraa qabdi. Naanneen eessa bahee dhufe amma addaan erga bahaniiti gaa'ela waggaa 3 turanii kaanii addaan bahaniitu baay'ee of eeggannoo sin barbaachisa maaliif seetanii inaaffaa qaba dhiirri baay'ee. Dubartiin kanan gootu yoo ati isarraa adda baatee milkooftee ol jettee jireenya bareedaa wayii si quunname hin inaafan. Inni immoo jireenyi isaa hin jijjiiramne yoo ta'e gaddeebi'aama yoo ta'e qallaalisitti hin inaafu. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'een nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan magara geessanii. Egaa wanti kuni Oromiyaa keessatti ta'e jechuudha. Oromiyaa keessatti ta'e. Haadha manaasaa kana haadha manummaadha waggaa 3 wajjin jiraateera namni kuni waggaa 3 haadha manummaadhaan erga waan jiraate waliin taane addaan bahanii waggaa 9 qulqulluu eessa akka jirtu eessa akka hin jiru yaa'uga. Isheen amma milkooftee sirriitti baay'ee tokko milkooftee gaa'ela kan biraa godhattee fataayetteetu ija isaa fuuldura deddeebiti hin arga. Namichi kun inaaffaan ittiin galuure hin beeka bara. Booda maal godhaa? Haadha manummaa keenyaaf abbaa manummaa keenyatti araaramnaa kottuun araaramnaa jedha. Gaaffii gaa'ela koo fudhadhu irra deebiidhaan gaaffii gaafata. Achi maal taatee? Ani jiruu kan biraa keessa hin jiraa. Eessaa uftee jetteen? Eessaa dhufaa jirtaa? Jireenya kan biraa keessa hin jira bareednaan. Jaarsummaatti baase. Jaarsa sassaabatti baase. Abjuudha namni jennaan ani gaa'ela kan biraan qaba jiruu kan biraa keessa jira jireenya kan biraa keessa jira har'a anaaf hin ergi addaan baana waggaa 9dha maal jechuudha jette. Booda maal godhaa halkan itti seeniti bakka isheen ciistutti mana ishii cabsi balbala ishii cabsi intini uffadhu of oskuudhaaf maaskii namni uffadhu isheetti immoo ija ishiitti baatirii ibsi fuula ishiitti. Harka ishii tokkorraa iddoo madachaatu kanatti jechuudha. Harka tokkorraa kuti wantinii fudhatee dhaqe maqaan isaa guddaan sun maanni saanjam miti maal jedhama isa guddaa sana fudhatee dhaqe dhaqna ishii irra miidhaa geggeessisee harka ishii irraa kute yeroo u'uu jettee iyyitu inni hin sokkee namoonni iddoo sanaa fudhanii ishee mana hospitaalaatiin gahanii yaa qaama hir'attee qaama hir'isee malee fayyaadha jirti. Garuu waggaa 8tti murtaa'e waa'ee murtaa'u dhiisuu miti. Booda gaafa ragaan hunduu sarratti sassaabamu nillee amane maaliif ennaan inaaffa'a. Inaaffaan diruu jira intina gara anjabaatuma. Abeet inaaffaa namni inaaffaadhaan lubbuu isaatti farada jechuudha. Amma waggaa 9 booda maaltu duuba nama deebisiise? Jireenya isaa fooyyeffatu jireenya ishee fooyyeffattee miti isheenis qajeelfattee miti maaltu inaaffaa gubaa kana keessa sageesse. Yeroo baay'ee garuu shamarran baay'ee of eeggachuu qabu. Mudannoo akkasii ijoolleen qaqqaban jiru amma nan dhagaa anarraa baatee namni biraas hin fuudhu naan jedha. Osoo ani lubbuudhaan jirummaa dhiirri biraas hin fuudhu naan jedhe na doorsisa. Biyyatti galteemmaa nama biraatti heerumtee hin jiraattu naan jedha. Ijoolleen baay'een akkas yeroo jedhan nan dhagaa jechuudha. Viidiyoo akka kanaa yeroo hojjedhu waa'ee inaaffaatti wal qabatu yeroo hojjedhu ijoolleen tokko dhufanii koomantii warri barreessan jiru. Dhuguma dhiirri hin godha. Dhiirri immoo hin godha ishii sodaachuu qabdu. Dursitanii sodaachuu qabdu. Nama akkasiitu jira taanaan naannoo keessan beeksifachuu qabdu. Seeratti himachuu qabdu. Waan inni isiniin godhu nan jedha jedhe faas akkasin si godha akkasin siin jedha akkasin si ajjeesa jedha taanaan bakka jijjiirannaa fi rakkisee jedhaaf jedhu beekuratti
እና hordoftoota kiyyaa dhugaan sin jedha waan akkasiin namni akkana sin jedhu jiraana be careful hin qoosina hin qalladinaasi warri dhiiraa ati jijjiiramte arginaan ati nama isaanii olitti heerumnaan maal jennan niisan isaan sin jedha dhugaadha bar hin niisan inaafaan isaanii dugda kutaa waan ta'eef dursi irraa fagaadhu hin qoosiin illee faana naaf hin danda'amne barala hin danda'amu kaameraan alakkatti ol butummoo bicha agarsiisnaas ka'ee dhaabbata naabbata kun ka'ee dhaabbata ishi maaltu ta'a ishi YouTube tokko sii banu subscribe gootuu fi bar naafi dhaabbanu YouTube baqqaani viidiyoon dalaga malee ilaala fuula kooski keessuma bee dhiyeenya kana yaadattu yoo ta'e namni tokko gaa'ela ishii isa duraa hiiktee jechuudha isa duraa hiiktee wayinaa fi surumayyuu kaamera maachi siqaa hidha besmaa maaliif nama biraatti heerumti maaliif milkoofti jedheetu isarraa erga adda baate mucaa tokko qabu wawwaraane lubbuu ishii baase jechuudha dhageessaniitu baay'een keessa ammas guyyaa sadii dura kan hin dhagee miidiyaa maratti jechuudha namichi jaalallee isaati kun haadha manaa isaa ton taane jaalallee isaati isarraan adda baateetu nama biraatti heerumte gaafa nama biraatti heerumtu inaafee dhufe na dhiistee nama biraatti heerumte jedhee dhabama ishee godhe jechuudha kanaaf ani isiniif jedheen baay'een keessanii abbaa manaa keessanii haa ta'u jaalallee keessanii wal dhabdu sababa garaagaraatiin gariin sababa maallaqaatiin wal dhabdu baay'een keessan wal dhabdanii jijjirtusi kan isinii doorsisus kan isinitti roorrisus jira dhiirri kanaaf dhiironni akkasii isin faana jiraannan abadan hin qoosinaa dhugaan isiniin jedhan isaan hin godhu isaan kunoo argaa irra waan ta'eef si doorsiseera taanaan gaafati nama bareedaa wayitti gaa'ela bareedaa wayii yookaas jireenya bareedaa wayii godhattu shakin jedhuun shak si godha bakka kanaaf doorsitee beeksifachuudha seeratti machuudha si doorsisa taanaanii garuu irraa fagaachuudha waan inni guddaan irraa fagaachuu biyya tokko keessa faana taa'uun hin ta'u naannoo tokko keessa faana taa'uun hin ta'u si jammar nama akkasii faana jechuudha na yeroo wayii waan si godhuun beektu yookaan immoo yookaan natti deebi'is jedhaati fedhii isaallee hin qabdu taanaan fedhii isaa hin qabdu safaana maa barbaadu yoo ta'e dirqiidhaan kun natti deebi'is hin jechuu danda'a gaafatti xinnoo shi furfur jettee biyyatti galtu kanaaf habiibti dursiiti of eeggannaa godhi malee barittiin jabaatteetti isiniin jedha waan akkasii oduun akkasii baay'ee dhaga'amaa oola kun garuu harka irraa kutee qaama hir'uu godhee bakka akka isheen humaan jiraanne bakka gaabbiidhaan jireenya ishii jibbaa akka isheen jiraattu godhee jechuudha safu